Daabboo san Itti gaafadhe. hime ganni. Itti hime namtichatti kun kan obboleetti Ingiliffa hin danda'u moo? Kan obboleettiitiin jedheen beekaa sistarii kenniin jedheen maal namichi nagaan qabu musla. Hin nyaatani, hin nyaatani, koo hin nyaatte masiriin biyyee hin nyaatte masirii dhakkoo namtichi Ingiliffaan haasa'u Ingiliffan beeku Arabiffa isaa namatti hin galu. Ilmoon bulguu hin nyaate daabboo Okay kun haadha. maalaan jedha ree erga ittiin hin jenne hay. Kuni kan obboleettii kiyyaa. Kun ani immoo Arabiffaan immoo iyyuu hin beeku Ingiliffaan. Obboleettii kiyyaa kenniif maa namichi lubbuu namni daabboo tolchi. Dhuguma koo dhuguma koo koo Yaa dhugaa rabbii daabboo tolcheefi jechuudha. Daabboo tolcheefi itti kenne namichatti kenneef jedhe. Okay naan jedhe fuudhee deeme. Maali kun? Nyaata achumatti. Rabbi harka Bineensi. kee kattan gubadhe. Osoo ishiin nyaattee irree silaa gubachuu kiyya rafne. Nyaate naa. Bineensi kun inni. Baqa gizee biraan tolchee si fida. Abshir. Makiinaa keessatti hin dagadhe naan jedhe kaleessa laamtee daabboo kiyya maaf naaf finne makiinaa keessatti hin irraanfadhe guyyumaa makiinaa keessatti irraanfataa hin nyaate hin nyaate hin nyaate Yookaan nyaataniiti dhiisi nyaatee ta'uu danda'a. Amma silaas jamara eessaa fida? Eessaa fida inni nyaati? Moggoo keessa eessaa fidan talafa. Inni irraa hin jammar. Yaa nyaatu. Hayyee intina gaaddisa itti fufu. Ani kafana kiyyaaf miti kan muddame daabboo akkasii fidan kan muddame bar cirraash maal akka ta'e hin beeku. Biyyoo haa nyaatu. Biyyoo haa nyaatu inni biyyoo. Masirii maqaan wayyaa. Hin tolchina hara daabboo. Kan biraa yoo hin tolchina nu Oromoon abbaa barbaadee kenninaaf maallee daabboo. Sii tolchina gan. Seenuu ittiin gaddin. Afaan kee haguugu seenu. Dhugaa rabbii haa nyaatutti sokkees rakkoon qabu jesti yaani namuu daba beektee ishiidhaaf akka daabboo dharraati natti fakkaate daabboo gaafa jettu garaa na nyaatte dhugaa rabbii. Gizee tokko tokko beektaa kan gufuu namatti tan danuudha. Nyaadha nyaadha kun daabboo tolfadhee nyaadha miti asitti immoo tolfadhee nyaachuu hin danda'u mana hin qabu ani. Wandalaatteedhaan alaayin waan bitadhe bita saandushiis taatu bitadhe nyaadha mana keessa hin jiru. Akkas naalaa nyaata. Sii tolcha ammas sii tolcha kan dirban. Intin arree maal mucoon kaleessa illee seentee baate maaloo na dubbisii jetti isheen. Dubbadhu mee bochoo hangaaddisee gadi jirtu. Reedi reedi raa'ee reetii moo maqaa bochoo dubbadhu. Baatee Maayikiin qabadha. baatee jiru. Eshi gaaddisee dubbadhu gaaddisee dubbadhu. Ergaddaa warri galuu barbaadan warri shiita barbaadan warri shiroo barbaree barbaadan cufti keessanuu ergaddaa waan barbaadan. Os jedhi ka ganni yeetoo waanuma tokkoof si dubbisuu dhufeen maashiitii bituu dhufee miti gaafa dhufeen bitaa. Ayyee rakkoo qabu. Gaaddisee silaa joorraan jirta saa? Hin gadda waliin haasofne waa'ee hojii. Ayyee shi. Yoo dhufee na fuudhaa wayii boru galgalaan wayiin immoo hojii aduree ganama eenyu dhufee na fuudha. Ala kifik. Ana ofii si fuudha. Lookeeshinii si argaare karaa wasaappii? Innaa xoloqqolee dhufaaree? Lakki tonoqqolee miti wasaappii narraan kaastu kaasu kanarraa gisee si dawwale. Sagalee kiyyaan dhaggeeffanneen. Falmattuun Nama kana hunda keessaa akkamitti as dubbisu? Deemi anaan jee. Bara dawwali maqaa naa agarsiisu waliiti. Sammuu koo joorsi qabiitiin irra dawwali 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 sammuu koo na joorsi. Dhufee narraa fuudhaan sii godha ganni wallaahi. Kalaas ijoolleen abudaa ijoolleen as naannoo kee jirtu taatu tolchitee na ergiti kalaas amma dhiisi. Gaaddisee Arjaa jira allaata allaata. amma deemi haa jedhi. Deem haa jedhi deem haa jedhi deem haa jedhi. Deem haa jedhi akkas erguuf deem haa jedhi. Iji rakkoo hin jiru eeyyee. Abu Dhaabitti as eegaa ishii asii deeme. Tole. Tole. Eeshi saruuka. Ganni qibaatii rifeensaa fidame. Qibaatii rifeensaa laali kinootti sii qabaa jira lubbiya. Biluu maajikiin jira. Biluu maajikii sana. Ayiwa. Kan biraa? Sigaa maxxabashaa qabda. Sigaa maxxabashaa Itoophiyaa irraa dhufa. Hin qabu. Ayyee dhadhaa hin qabattoo ka rifeensa. Dhadhaa rifeensaa qaba. Mee kami nan mul'isa. Dhadhaan rifeensaa firiijii jira, as jira, intini kushiinaa jira. Kiiloon birrii 100, gimaashi birrii 50, ruubiin birrii 25. Dhugaa rabbi dhuguma nutu dhadhaa Ganni eessa jirta ati? Alaayini? Dhugaa na eegi sitti agarsiisa fide. Anchi Eessa jirta? Nan mul'isa. Waan hin taane sitti agarsiisa moo? Dhadhaa dibataan barbaaddu? Malee. Inni kun meeqa? Kiiloo gimmaasha dibadhee sitti hin agarsiisu kaa hiikee. Goggogee jira. La aadi meeqa siin jechu jira bar. Kiiloo gimmaasha birrii 50 kun. Kun gimmaasha? Ee, kiiloo gimmaasha. Okay, dhibaatiin sun yoo dhufte walirra qabdee sadiin isaan argita. Boru si dhufa. Kanaaf qibaatii bicha barbaaddaa? Ee, jechuun kan sigaa maxxansa illee ni barbaada beekta. Deemee Sigaa maxxansa sigaa maxxansa na bira hin jiru. Na bira hin jiru sigaa maxxansa. Boru fidduure. Sigaa maxxansa Itoophiyaadhaa dhufa barbaachisuuti Itoophiyaadhaa dhufa. Tikkeettiin birrii 90 galchuu yeroo bara biyya tikkeettiin dhufu Itoophiyaarraas. Tikkeettiin guddadeera. Okay, jara lamaan na argi kaashi. Ishi 50, 30. Leesh birrii 30 ama. Kamtu 30? Khayr inshallah leesh. Wallah birrii diid. La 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 ganni la. Waan nama ofiiti jenneeti bala. Dhugaa rabbi birrii 25. Wallahi laaziim. Ani birrii meeqan akka fudhe beekta? Ani akka warra achii warra Sitti humna himuu? qabu bakka faafayaa dhaqee fuudhu sitti fakkaate. Ani akkoo bakka faafayaa dhaqee fuudhu. Warri bakka faafayaa dhaqee fuudhu akii birrii 30 25n gurguruu danda'an. Ani garuu Dhugaa rabbi 25. Fuudhee gurgura. 30 naamantiif naamanuu 27 fuudhee ani kana. Firee tokko ishee 27. Maal naa godha naamantu nama godha. Ana bichaas miti immoo hundumatu 30 30n gurgura. Habibata tiyya qaali. Hunduu 30 30n gurgura ana bichaa miti. Anuu 27n taqabbale 27n fuudhe. Eessa barbaadde gaafadhu. 30 Blue Magiciin. Blue Magiciin originalli 30. Kuni originalicha. Hin fudhattaa mo'aaf. Love you. Okay. Love Arsi. I love you. Love you. I love you Arsi. Nyaata dhugaa rabbi. Lama godhi qibaatii. Eshi. Haarawaa miti bara kun ana biree biratti gurguraan ture. Narraa bitaa turtan miti gizeen biree bira jiru. Isin shigisan isin shigisan keessan keettu maal goota banuu deemta. Addaan bana kaa lubbuu kana akkana kuni sadii. Kinoo shiguma bara. Ayyee baqash. Yoomna argina lakkoofsa kiyya qabadhu. Baruu si erga. Hawwa dhadhaa biyya firii.